بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Osoo dubartiin jannataa takka duniyaatti as baate, silaa ifaan fuula isii aduu golgoleysa, silaa urgaan isii dachii hunda wal gaha. Shaashii xiqqaan isiin matarra kaattu duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru hundarra caala. Namni jaarsa isii tahe numa milkaawe. Dubartoonni jannataa umriin isaanii wal qixa, umrii jaarsaatiinis wal fakkaata. Jaarsaa fi jaartiin hoggoyyuu dargaggoodha, hoggoyyuu hin dullooman. Dubartoonni jannataa hoggoyyuu dubra. Jaalalaa fi bashannana dhuma hin qabne keessatti jaarsaa wajjiin waaran. Rabbiin ol tahe akki jee: "Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba." Nuti isaan dubartoota jannataa haarawatti isaan uumne, dubra kan dubrummaa qaban isaan goone, jaarsa isaanii kan jaalatan umriin wal qixa isaan goone. Alwaaqi'a 35 haga 37. Yaa obboleettii tiyya kabajamtuu, jannata keessatti fooqii laggeen jala yaa'u keessatti jaarsa kee wajjiin hoggaa bashannana dhuma hin qabne gootu yaaddee ni beeyta? Mee yaadi, sii fi jaarsa kee warri khaddamu lu'lu'a bakka bareeda irratti faca'e fakkaatan. Fooxaan tee tan jannatatti ati argachuuf teessu duniyaa fi duniyaa keessa waan jiru hundarra caala. Mee yaadi ammas, jannata san eega seente hin baatu, hin dulloomtu, dubra hoggaa mara. Heeddiin hin jiru, dhukkubni hin jiru, bareedina irraan bareedina qofaatu siif dabalama. Mee yaadi, sii fi jaarsa kee kan jannata keessatti laga keessan moggaatti daasni isiniif dhaabamee rahaa keessaa gootan. Mee yaadi, ati warra akka Mariyam, warra akka Khadijaa, warra akka Faaximaa intala Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam wajjiin jannata keessatti hoggaa wal agartu maaltu sitti dhagayama? Guyyaa takka qofaaf osoo bashannana akkasii bashannante, garuu jannata keessatti hoggayyuu bashannanta, achi keessatti waarta. Kitaabni Akhiraa Ganda Irraa Boodaa, kitaaba kana kitaabota ammaan dura katabeen wanni adda isa godhu, kitaabota ammaan dura katabee guddinaan waan shekkotiin katabdeen hiikaa yaada dabalataa akka afaan Oromoo nama dubbisuuf galuuf ittiin dabalaa ture. Kitaaba kana garuu kitaabota sheekotiin adda addaa kataban dubbisuudhaan akka anaaf naa laafettin afaan Oromoon an beekuun isiniif qopheesse. Wanni inni irraa haasa'u ganda hundi keenya itti deemnu. Kitaabni kuni ganda hundi keenya itti deemnu irraa waan dubbatuuf keessan hunda jechuudha. Eebbi isaa baatuma tana keessa guyyaa saftii 27 karaa lamaa masjiidatti eebbifna. Achitti akka argamtanii qooda irraa fudhattaniin kabajaan isin afeera. Hunda keessan namni magaalaa Naayiroobii keessa jirtan. Walumaa galatti kitaabni kun kitaaba Akhiraa Ganda Irraa Boodaa jedhu obboleessi keenya, ustaadni keenya Jaafar Bayaan qopheesse. Akkuma nagarre, namni godaansa karaa biyya biraa deemu takka ammoo biyya takka irraa karaa biyya biratti godaanuuf deemu, haala biyya, qilleensa biyya sanii, aadaa biyya sanii, heeraa seera biyya sanii ifirraa baree hubatee deemutti, kitaabni kun wanni irraa dubbatu waliigala ganda irraa hafiinsa hin qabne ka akhiraadha, haala guyyaa san dirree maasharatti nama qunnamu, jannata keessa waan jiruu fi akkasuma akhiraan waan taate obboleessi keenya asirratti kitaaba kana keessatti hanga danda'een afaan Oromootiin nuuf ibsee jira, nuuf katabee dirqama isarra jiru inni bahee jira. Dirqamni nurra jiru maali? Waan kitaaba kana bikka irraa ergamu argamutti, bikka inni jirutti barbaannee fuunee dubbisnee dirqama nurra jiru bahuun nurraa eegama. Insha Allah, yoo Rabbiin jee, mee guyyaa 27, guyyaa sabtiidha, masgiida karaa lamaa Naayiroobii, masgiida karaa lamatti eebbisa kitaaba kanaa goonee isin biraan gahuudhaaf tattaaffii nuti godhu jiru takkaa lamaa miti. Qooda isinirraa eegamu koottaati qooda keessan baha. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum.